Waaqayyoon tokkichi dhugaa Yesuus immoo Waaqayyo Abba. Waaqayyo Abbaadhaa ilma isaa tokkicha garuu nuuf kenne. Waaqayyo Abbaan tokkicha tokko miti tokkicha nuuf kenne. San hin jenne ati mana keessa jirta moo ala jirta? Mana keessa jira. Ati mana? Mana miti. Okay, gobas. Okay, thank you. Waan jedhe Yesuus Kiristoos Waaqayyo tokkicha moo Yesuus Waaqayyo tokkicha moo Abbaatu Waaqayyo tokkicha? Akka wangeelaatti ragaan see kana wangeela ni qabda? Ayye. Wangeela qabda? Yesuus Kiristoosi. Kana. Akkas hin jenne Abbaatu Waaqayyo tokkicha dhugaati moo Yesuustu Waaqayyo tokkicha dhugaati? Abbaatu Waaqayyo tokkicha dhugaati. Allaqe. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaaf Yesuus Waaqa mitiimi? Wangeeluma ilma Waaqati. Ilma Waaqati. Waaqa miti jedhime Yesuus Waaqa miti jedhe. Yohaannis tokko dubbisme. Aboo Yohaannis narraa Yohaannis jenne waan jedhe akkuma ati amantu meenatti himi. Waaqayyoon tokkisaan Abbaadhaami? Waaqni tokkichatu jira. Waaqni tokkicha isa waan hundumtuu uumame. Kanaaf Yesuus Waaqa miti jedhime iyye. Yesuus ilma Waaqayyo jiraata. Isa cubbuu ilmaan namootaaf jecha haa ta'u. Yesuus Waaqayyo miti jedhi ilma Waaqayyooti. Yesuus Waaqa qofa miti Waaqa waaqotaati. Jarana pheenxee wangeelatti dhamantu nutis kanumaaf as teenya. Isin wangeelatti. Ani wangeela maaltu amansi an quraana kiyyatti namana wangeelatti namantu ani quraanatti namana yaa. Jecha eenyu quraanni? Jecha Waaqayyooti. Ati dura kana deebisii fixiiti gara quraana naa qottu Yesuus amma naan jetteeti Yesuus ilma Waaqayyooti malee Waaqa miti jettee turte. Waaqayyoon tokkichi dhugaa eenyunnaan abbaadha naan jette. Miti? Ashi. Yesuus Waaqayyo tokkicha moo ilma tokkicha? Tokkicha ilma tokkicha. Ilma eenyu? Ilma Waaqayyo. Ilma Waaqayyo kami? Waaqayyo Abbaa. Abbaa san malee Waaqayyoon biraan ni jira? Hin jiru garuu Waaqayyo sagalee ofiitiin ilma ta'e. Garuu kan kee garaa kee dhaabbadhu eega abbaa malee hin jiran Yesuus Waaqa mitiimi? Way gadaako gaddisiisa na gaddisiifta boo dhugaa gaddisa dhugaan gaddisiisa sammuu qulqulluu kana Waaqayyo see kanneen yeroo akkanatti itti rakkattu abbaatu Waaqayyo tokkicha dhugaati waan jedhu Yesuus Waaqa ni qabu moo hin qabu sirraa hin xumuraa. Yesuus abbaa ni hin qaba abbaa qaba. Abbaa sin hin jenne Yesuus Waaqayyo ni qaba moo hin qabu? Hin qaba. Okay. Waaqatu Yesuus Waaqa? Ilma Waaqati. Waaqa mitiimi? Ilma Waaqati. Mee nama si bira jiru sana kannina ati naa qaaliidha jedhin. Ya? Nama si bira jiru sana kannime. Ana bira jiru moo? Ana bira hin jiru. Viidiyoo agarsiisi. Hin sobiin kan jedhu yeroo fuula bira jiru garuu iddoo ta'e wanta jira. Hin jira moo jiru namni eedar caafamee jira. Namni si bira jira moo hin jiru? Hin jira. Ameen. Dhiifama Waaqayyoo kiyya jedhe. Aarsaa handaaqoo adii fi gurraattii qaleeti. Dhiifama akkasitti lukkuu sana nama nyaachisi. Hin sobde waan ta'eef jechuudha. Okay. Ayyeen isaan garuu tokkuma wal keessa jiraatu waan ta'eef. Okay. Waaqayyoon kan keetiif kan Yesuus tokko. Dhaggeeffadhaa jira. Yesuus Kiristoos fi abbaan tokkodha. Maaliin tokko? Abbaan Waaqayyoodha. Yesuus ilma. Qaaman sadii. Laa dhaggeeffadhu abumaas. Qaaman sadii. Qaaman sadii garuu waaqummaan tokko. Eenyu akkasiin jedhe? Wangeelatu jedha. Eessatti qaaman sadii waaqummaan tokko jedha? Ayyee hin barbaaddaa? Wangeela Yohaannis baafadhu. Dubbisi maali wangeela maalitti godhan hin qabu mana jira. Okay sammuu keessatti tasaarta. Jedhi akkam jedhamee boqonnaan sana boqonnaa tami? Qaaman sadii waaqummaan tokko kan jedhu. Abbaa ilma hafuura qulqulluu kan jedhamu hin amantaa? Akkas hin jenne qaaman sadii waaqummaan tokko kan jedhu eessa jira? Seera moo boqonnaa tokko lakkoofsa 26 dubbisee maal jedha?
Koota akka bifa keenyaatitti nama hin uumnaa jedha. Koota eenyu jechaadha. Mbee kon eenyuun koota jechuu jira Abu Muwaazii. Jiraatarru du'aatiin nini cubbuu keenya irra biyya lafaa hambisee fi miti yaa obboleessa koo. Nagaa fiduuf hin dhufne jedha onnoo Yesuusuu nagaa fiduuf hin dhufne jedha ati akkamitti nagaa Yesuus naa kadhatta nagaa Waaqayyo tokkicha naan kadhattu. Yaa Rabbi. Inni bakka inni yaa dadhabbe makeenya wallaalumma makeenya wali ufin nu qabe maal goonaree ameenima jenna. Eddoon sunillee yoo siin galle suutuma jedhi kaasii galchina. Ati dhalootuma ameeniiti ati callumatti amiin jetta ati waamuma sitti man ameen jedhaa ooltaa? Daddabalaa ameen jedhaa. Amiinuma jedhaa ooltaa waamuma sitti man guutuu macaafa dubbisuu dhiiftee amiiniin maal si fayyada kooki? Ati siin galle malee duu sii galle ameeniyyuu dafaa jettaa. Sanuu uttaalaa jetta lafa raftee duuntaan. Maali maa akkamitti naa galuu dide maaltu naan galle mee maaltu naa galuu dide? Fayyumsa inni sii kennee eegumsa inni sii godhaaru duubeette. Maa jechuun Yesuusii fayyumsa fiduuf hin dhufnee jira kan nagaa fiduuf hin dhufnee maatii mana tokko walitti buusuuf hin dhufee ooshan ta'an nama lama sadiin walitti buusuu dhufee jedha abidda buusuun dhufee utuu abiddi isa sii galchaa qoy. Isa sii galchaa eegi lamayyee. Annagaa buusuuf hin dhufne maatii ijoollee muluma. Lafa biyya lafaa kanarra kana ijibbaachisee na amanuu didaaru hunduu sibiila jechuun dha'ichaatti fidaa waaqummaa kiyya waaqatanii isaan rukutaa guyyaa tokko ammoo waaqa waan ta'eef waaqummaan kiyya ammoo yoo amanuu didan isaan balleessa jechoo bar. Yesuus nama sitti amanuu didan ni balleessa kooki. Balaan buute kaa. Marree raayii keessa gaafa dhufaatii isaa hundumtuu ol kaanii ulfinna isaanii argan jedha laalu. Loonni isa walii kaani ka isa waan katan ammoo gara ibidda barabaraa jedha. Dirqamaan ofitti nama amansiisa koo inni. Nama na isatti amanuu dide nagaan fiduu fi dirqamaan ofitti nama amansiisa kooki. Maal godhuuf nagaa naa kenna ree keessa amanuu dide mana samaayii udu'anii sadii udu'anii wanna jedhu ol na fidee nagaa na uwwisee na jiraachisaadha. Maan akka fedha isaa yoo hin deemne ibidduma na buusee bakka daaraa na godhee qulqulloota mana ofii galchee jiraachisa. Maal jedhee itti amana ishee anaaf illee nagaa naaf kennu maal jedhee itti amana ishee? Yoo amantee akka fedha isaa yoo deemte isaa yoo ajajamte jiruu bara bara. Maal jedhee itti amanee nagaa argadha? Maal jedhee itti amanee nagaa argadha? Yesuusin abbaani erge. Inni ilma Yesuusiti. Waaqa guutuu. Inni ilma abbaati waaqa guutuu namarra dogoggoran soqina afaan namaa kun dogoggora laal. In qajeelcha ilma nama guutuu waaqa guutuu jedhe. Jedhee nama naa? Abbaa kiyyaa jettaa tama abbaa bicha jettaa miyaa abbaa anaa baduu ture. Wanni itti kun kookii bar macaafarra hin jiru. Yesuus nama guutuu waaqa guutuu. Akka jirullee sii kenna yaa abbaa kiyyaa abbaa bicha abbaa kiyyaa amma abbaa jechuun abbaa amantan dhuga abbaa kiyyaa anaa baduuf ture anaa jiruu badii bara baraa baduuf ture ilma kankee. Isa qulqulluu na ergitee biyya lafaa irraa du'a baraa baraarraa na wajjin meettee sagaddaa'umaa wanti biraan jiru be. Yesuusumaaf sagada akkas jedhee? Mucaamu Maariyaamiiti moo? Maariyaamiin sagaddu Yesuusii qofaa sagadda. La Yesuus maali mucaamu Maariyaamiin ilma koo maaf akkas na goota maaf na jalaa badde jette sanaaf hin sagadaare akkas jedheen. Akkasuma jettee sagaddaa. Mucuma Maariyaamii sanaa moo kan Maariyaamiin gaafa kaan inni gaafa inni bade sana mucaa koo. Mucama sabayjuma ila wama abbaan fedha abbaan godhen gootaa isima sagadda dhugaa rabbii kana. Mucuma. Andu ettata. Daa'ima Maariyaamii sanaa moo kooki? Biyyi nagaa dhagaa kookee gahitan gaddebee daa'ima namni mucaa koo jedhee abbaa ta'a guddise ani sagadu maal biyyi nagaan qabu? Abbatu ergate waa abbaan godhe abbaa jecha abbaa diduu feetaa ishiyaati. Abbaan maal godheedha ergate?
biyyi lafaa urga Addam badii dogoggoree cubbuu hojee seexanni tun maal gootee ija siiba nama yoo firee kana nyaatte ati du'a dhufu jedhee shawwadamee iji baname amma nu bee cubbuu malee homa argaa jiru lafarra mee maal argaatti ati wamamisha urga Addam jabade waan xiqqaa argaa jira miti waan lafa namni nama barbaadaa waa wayii ol galchaame jedhan ol darbaa nama kookii yeroo dabarsuuf kookii mucuma Maariyaam sanaan ka Maariyaam mucaa koo ilma koo jechaanii tutte san yaa mucaa kiyya kabade waggaa 33 lafarra deemee nyaataa ture dhugaa ture abbaa fedha abbaa guutuuf biyya lafarra dhufee amma ammoo du'a moo'ee waan hundaa cubbuu moo'ee mootummaa samaayii galeessan dhiisumaa sagadda yoo rabbi jedhee san sagannee mana samiin galtu dhugaa rabbii kana. Bari inni cubbamaadha bari Yesuus cubbamaadha nama cubbamaa akkamii sagada kookii sanuu mucaa Maariyaamiti sanuu inni mataan isaa cubbamaadha nama cubbamaadha akkamii sagadaan fayyaan qabuusa? No fayyaan nima qabda uduu amantee ijjisii banama. Lakki an cubbamaadha akkamii sagada Yesuus cubbamaadha bari hin beektu akka macaafatti Yesuus cubbamaadha sanuu Maariyaam mucaa koo jechaa guddaa an akkamitti mucaa namaatii waaqayyoo koo jedhee sagadamaa hin tola waan akkasii kookii. Silaa uduu ijjisii baname onneen keessaa ijji ta gubbaa duuntaane ta keessaan dubbistee hubattee uduu sii galee sa'a 24 sagadda silaa Yesuus isatu dhufee murtee kennan beekami isa yoo amanne murtee argate murteen kan keessa akka ta'u beeki dhaqi Yohaannisii tokko sadii san jechaan jiru akkamitti namni cubbamaan namni daa'ima namaa ture namni haati mucaa koo jechaa guddiste takka jedhu namni cubbuu qabu akkamitti murteellee gochuu hin danda'u takka jedhu akkamitti nama cubbamaa nama haati mucaa koo jechaa guddiste waaqa kooti akkamitti jedhaan. Ati ishee abbaa keetii ajajamtaa isa Allah rabbi amma Allah jettu san inni ajajamtaami. Inni abbaa koo miti bar uumaa kiyya na uuman jedha malee an abbaa kootiin jedhu abbaan koo haadha kiyya irraa na dhalchisanidha malee rabbiin uumaa kiyya waa inni jedhe hin fudhadha hin ajajamaaf. Akkuma achi ajajamtu biyya lafaa irra akka bu'eeru jecha abbaati. Jechi abbaa kun du'a bara baraa irraa akka nu oolluuf jecha isaa biyya lafaa irratti ergeera. Yoo amma amanti qalbii kan kee yoo jijjiirate hafuuraan na hubachiisoo jette jiruu bara baraa argatta. Yesuusin amantu. Kanaa miti bar jecha abbaa miti abbaatti amane Yesuusuma taansa bari wannaa Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 44 irratti inni anatti amanu isa na ergetti amana malee anatti amana miti jedhe lal inni anatti amanu isa na erge sanitti amana jedhe ka itti amanamu waaqayyoodha malee Yesuusi miti kooki maal taate la ka itti amanamu waaqayyoodha malee Yesuusitti miti kanaafu maal godhaa isatti amana reen beedi koo dubbisuun keessan mishama ta'ee ufi fudhachuu dhabutu amma simmiidhaara malee bee jechi kun amma yoo amantee ufi fudhattee silaa La itti akkuma jiru fudhanne barnuti. Elalla akkuma jiru fudhanne fakkeenyaaf Yesuusi namni anatti amanu isa na erge sanitti amanaa jedhe laal. Namni anatti amanu isa na erge sanitti amanaa jedhe. Inni Yesuusin erge moo abbaadha. Abbaatti amanaa jedhe. Yesuusu abbaatti amanaa nuun jechaa jira. Maal godhaa Yesuusitti amanaa siin jedhe. Daa jira. Maal godhaa Yesuusitti amanaa siin jedhe. Daa jira. Maal godhaa Yesuusitti amanaa siin jedhe. Daa'ima namaatti wanni namanuuf maaliifi sanuu moo namni innuu cubbamaadha. Okay, dhaqiti Isaayyaas 53 motor barratti biyya lafaa irra yeroo turetti biyya lafaa irratti unnin afaan isaa keessaa wanti tokko hin baane cubbuu tokko hin dalanne Yesuus garuu akka ibsoo ta'e biyya lafaa irratti daandii namni qajeelaa deemee bor abbaan wal argu barsiisaa ture mul'isaa ture fayyisaa ture. Ere cubbuu tokko hin dalagne bar cubbamaadha jedha macaafni cubbamaadha jedha cubbuu tokko hin dalagne taa cubbamaadha jedha macaafni Yesuus. Asna kenni kaameen dubbisaa bakka san. Qorontoos isa lammaffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 21 baafadhuun. Okay dubbismee makiinaa ofaraa nama. Isa cubbuu tokko illee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera nuuf jedhee cubbamaa isa godheera jedha. Cubbamaa godhamee jira. Cubbuu kennaaf biyya lafaa irra bu'eetiin biyya lafaa irratti jiraateetiin biyya lafaa moo'ee mirga abbaa isaa deemee jira. Garuu amantaati gooftaan Yesuus Kiristoos dhufee biyya lafaatti akka murteessu amantaa.
La kuno la koi kana daga cubbama isa godhe jira kuno cubbama da jira Yesuus. Eddoo kenna cubbama isa godhe gara biyya lafaa isa ergee cubbuu kenna hundaa nu baatee jechoo nuuf baate biyya lafaa hunduuf cubbuu baatee. Kanaafuu Yesuus cubbama dha miree kooki. Cubbuu kenna baatee nu fayyise. La ilaalli kan jechaa jiru siniif isa jetta'u waan biraattiif as ta'u Yesuus cubbama dha mi? No cubbuu biyya lafaa baatee du'ee. No ara cubbama ela akkas jedhan argeeffadhu sii dubbisaal tokko la isa cubbuu tokko illee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera siniif nuuf jedhee cubbamaa isa godheera nuuf jedhee cubbamaa isa godheera jechuun cubbuu Addaamii cubbuu kiyya cubbuu biyya lafaa guutuu fudhatee du'a dhiiga isaatiin biyyi lafaa araara argattee jechuu achitti ilaal amantii gaafa tabee sagalee Waaqaa hubachuun. Kanaafuu cubbamaadhaa mire Yesuus. Kooki cubbamaadhaa. Kenna baate cubbuu biyya lafaa baatee jechuu. Kana bara akkas jedha bar. Kanaafuu ilaal cubbuu biyya lafaa sabaatu cubbuu kookii sabaatu cubbuu abbaa fedhee baatu garuu cubbamaa ta'e mi cubbamaadhaa jedha macaafni bara cubbamaa ta'e. Cubbuu kenna baate kiyyaaf kan kee. Biyya lafaa baatee gara fannoo deemee jechuu dubbiin. Irduunni nu baatee. Biyyi nagaa kooki mee na guddisaa takka agarsiisa akka cubbamaa ta'e Yesuus cubbuu Yesuus nama baate kan kee Yesuus si baate mee ka Yesuus abbaa baate naa himtaa Yesuus akka cubbamaa ta'e kunola isa cubbuu tokko illee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera agartee nuuf jedhee cubbamaa isa godheera laal uduu cubbuun qabaanne nuuf jedheeti cubbamaa isa godheera biyyi lafaa uduunni du'uu baate yoo waan hin jirru biyya lafaallee duwwaa ture sila. Kanaafuu cubbamaa ta'ee mi Yesuus cubbamaa ta'ee jira kunoo. Haga fannoo cubbuu kennaaf fannoo irra bahee fannoo cubbuu kenna saniin cubbuu isaatiin dhiiga isaatiin wanti hunduu araarri ta'eef biyya lafaati. Laala akkasii jechaa jiru kooki akkas jechaa jiru. Yesuus cubbamaa ta'ee mi nama biraa olgalchime Nasraa wannaan lee olgalchi Oromiyaa Kiingii ka jedhu kana fa'aa olgalchime. Qaata barree wannaa jedha. Ilaal kun cubbamaa isa godhee mi cubbamaadha Yesuus. Biyya lafaa irratti cubbamaa isa godhee cubbuu san nuuf jedhee baatee jechoo biyyi lafaa. Kanaafuu inni siniif jedhee cubbuu baatee mi kooki Yesuus siniif jedhee cubbuu baatee mi. Siniif jedhee du'aa san biyya lafaa jireenyatti fuufsisee jechoo. Yesuus siif jedhee cubbuu baatee mi kooki. Anaaf siif jedhee biyya lafaa guutuuf baatee. Ishi. Cubbuu Yesuus kana eenyu baateef Yesuusii cubbuu isaa kana eenyu baate ka Yesuus kana eenyu baate moo'ee ka'eeka ka isaa kana eenyu baate laala ka isaa eenyu baate ka Yesuus kana eenyu baateef cubbuu Yesuus kana eenyu baateef siniif jedhee cubbamaa ta'e cubbuun qabu Yesuus fakkeenya kunoo cubbamaa ta'e nuuf jedhee kunoo kooki maal taatila nuuf jedhee cubbamaa isa godheera siniif jedhee cubbamaa ta'e. Okay nuuf jedhee jechuun maal jechuu anaaf siif jedhee. Uduu cubbuu qabaanne biyya lafaa irra bu'ee cubbuu kenna baate gara fannoo deeme dhiiga cubbuu san biyyi lafaa duunni duune araara kooki meel tokko Oromiyaa kana gaafadha meel tokko miyuutii qabata okay gaafadhu dhagaya Oromiyaa Oye kaale akkam nagaa jirtu nagaan isiniif haa ta'u nagaa keessanii naguma qabdaati jira galata Waaqayyo. Akkamatti? Jira malee. Mee ati kiristaanaa mi? Yesuus Waaqayyoodha jettee amantaa? Waaqa guutuudha malee. Waaqni Yesuus eega waaqa ta'e akkamitti cubbamaa ta'a? Inni cubbuu tokkoyyuu hin qabu beektaa? Kunoo asitti cubbamaa ta'ee jedha ka macaafni Yesuus. Ila maaltu siin galle beektaa iddoo kanatti la 21 sanarraa ilaali. Isa cubbuu tokkollee hin qabne okay isa cubbuu tokkollee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraadha. Duraan cubbuun qabuumi Yesuus. Duraan cubbuun qabuumi. Duraan cubbuun qabuumi Yesuus qulqulluudha dura. Hin qabu cubbuu qulqullumayyuu durayyuu qulqulluudha. Namootaaf jedhee cubbamaa ta'e moon taane Yesuus boodarra namootaaf jedhee cubbamaa ta'e mi? Na dhaggeeffadhu sittan hima.
Qoy naa deebisi kee dura garuu dura cubbuun qabu mi kunoo asitti dura cubbuun qabu garuu namootaaf jedhee cubbamaa godhameeraa mire. Inni cubbuu nama hundumaa baate laa kan sii galuu qabu. Kanaafuu cubbuu duraan cubbuun qabu ture garuu namootaaf jedhee cubbamaa ta'eeraa miti. Ammayyuu cubbuu hin qabu ammayyuu cubbuu hin qabu laa. Kunoo wanna jedha nuuf jedhee laa kunoo dubbifama argaartaa laata sitti mul'ata nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha. Akkamitti akka hiikamu sii galeeraa durasiif akkamitti akka hiikamu sii galeeraa hiikichi. Laachuun ilaal waan hiikaa miti laa isa duru dubbifnee kaanee hiika boodanaa goota garuu namaaf jedhee cubbamaa ta'ee mi ilaal namootaaf jedhee cubbamaa ta'ee mi Oromiyaa. Inni cubbuu nama hundumaa baate ofiisaa baate malee cubbamaan taane waan si galu. Cubbamaa isa godheera jedha kunoo la godheera nuuf jedhee cubbamaa isa godheera. Gaafatte miti amma inni si ibsutti caqasiitoo gaafin isaa sirriin taane deebisii gaafadhu. Akkasii wayii. Ayyee miitti qabdu ishaayesh. Okay akkasi. Na dhageessee lamaaloo dhabeeta. Elaan kasiin jedhe dura hiika saanaa ibsita laa Oromiyaa laalu wanni na galuu si galuu qabu hiika saa kanaa godha garuu cubbamaa ta'e mi Yesuus dura. Cubbuu hin qabu cubbamaa hin taane inni dhaggeeffadhu. Kunoo ta'e jedha kamacaafni maal taatee Oromiyaa laa nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha barmacaafni. Ela hiika isaa siin hima dhaggeeffadhu. Hiika naa hiika isa sirra jiru kana naa fudhadhuu ka'ii isa sirra jiru dubbifnee kaanee hiika isaa carraasii kenna naa hiikta. Eeshi. Elal nuuf jedhee duraan cubbuun qabu isa cubbuu tokkollee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyoo akka argannutti duraan cubbuu hin qabu nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha. Namootaaf jedhee cubbamaa ta'e mi Yesuus. Na dhaggeeffadhu bakka ishii na gaafatte miti. Naan jedhe ka yookaan lakkii cubbamaa miti naan jedhe namootaaf jedhee cubbamaa ta'e miti. Cubbamaa miti siin jechaan jira 21 faana wal qabatarraa kutameen dubbifamu macaafii. Sirri kunoo asitti sirriidha cubbamaa miti garuu asitti dhufee cubbamaa isa godheeraa jedha asitti. Bista inni cubbuu nama hundumaa baateedha nama tokko bichaa baatee hin jiru. Saniifuu namootaaf jedhee akka cubbamaa ta'e argaa jirtu ati hin dubbistu. Ol deebi'ee Oromiyaa nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha. Sirri dura cubbuun qabu garuu amma nuuf jedhee cubbamaa ta'ee jedhee Paawulos gaafa macaafa kana barreessaa jira. Paawulos fa'i jedhee namootaaf jedhee cubbamaa ta'ee jira. Akkasiin Oromiyaa. Eenyutu cubbamaa ta'ee jira? Yesuus cubbamaa ta'ee mi namootaaf jedhee. Namootaaf jedhee inni alaana dhaggeeffadhu cubbuu biyya lafaa hundumaa hin baatee jedha. Baate ishii kanaafuu cubbamaa ta'ee miree namootaaf jedhee cubbuu biyya lafaa baatee cubbamaa hin taanedha inni amma na dhaggeeffadhu cubbuu tokkoyyuu kan hin qabnedha inni beekadhu la. Adeesim jettee daaritiin kine cubbuu nama hundumaa hin baate malee cubbamaa hin taane bara. Ta'ee jedha kamacaafni kun godheera jedha bar kunoo argaa jirtu ati maal taate isaa? Irraa kuttee maaf dubbista? 21 irraa kaasii dasii gadee dubbisi kunoo irraa kuttee maaf dubbista? Amma isumarraa kaasii dubbisi. Isa cubbuu tokkollee hin qabne Yesuus cubbuun qabuumi? Oromiyaa ol deebii kaa. Oromiyaa as deebi. Oromiyaa jalqabarraa dubbisaa. Eeshi jalqabatti isa cubbuu tokko illee hin qabneem Yesuus cubbuun qabuumi jalqabatti. Jalqabatti midhalee cubbuu hin qabu jedhii masii gadee naa dubbisi. Nuu karaa isaa qajeelina Waaqayyoo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa ta'e dura cubbuu hin qabu sirriidha. Booda immoo siniif jedhee yookaan immoo kiristaanotaaf jedhee cubbamaa ta'eeraami kunoo cubbamaa isa godheera jedha godheera. Agartee? Cubbuu jechuun maal jechuudha? Cubbuu jechuun maal akka ta'e? Cubbuu jechuun badii jechuudha kaa waan namni waa balleessee argatu. Badii tokko waa balleessedha miti cubbuu jechuun. Kanaafuu Yesuus cubbuu namaa sana sababa baateef jecha cubbamaa ta'eemi. Cubbuu hin qabu dhaggeeffadhu. Yaa salaam. Cubbamaadha. Anasitu cubbamaa turre. Cubbuu keenyaaf jedhee gadi dhufee cubbuu nama hundumaarraa irraa kaasee fuudhe. Oromiyaa kasi gaafachaa jiru sirriidha Yesuus cubbuu hin qabu dura garuu cubbuu namootaaf jedheela nuuf jedheela kun argaar ta'uu ta'e nuuf jedhee cubbamaa isa godheera namootaaf jedhee cubbamaa ta'e moo hin taane Yesuus. Namootaaf jedhee ta'e moo hin taane Oromiyaa. Oromiyaan dubbattu sagaleen kooti moo keessa? Oromiyaa. Kutee.
kutee jira ustaaz. Keellee dukkaneessaa jira. Sitti illee kan keellee dukkanaa jira. Aye, dhugaa fi kanallee ol galchaan. Ishi ayyee. Sitti illee kan keellee dukkanaa jira. Ayyee kiyya filmaa dukkana. Piroofaayiliin gurraacha silmaa kiyya. Ayyee maarkeet. Maarkeet dubbadhu kaa. Sagaleen kun jiru qaban jibbaa. La akka gaarii jira ollaatu dhagahaayyuu sagalee keessan. Maarree maarkeet maan dubbattu ture amma baay'ee dubbatuuf hariifataa turte bara. Wajjala roobsi. Badaamni yeroo dubbatan wajjala kana iyyuu mala qoba qobaatti badaamti. Akkasumallee mi'aawuti. Dhugaa fi kanallee galcha qaatina galchaa jira. Ishi roobsi. Akkamitti nagaa? Jirra. Jirtuu? Nagaa. Akkamati? Jirra. Ani nagaan baay'isiin. Maa? Saatiitti fayyadame kan nama baay'eessa eega. Ayyeeshi. Yesuus cubbamaa jettee naman taati? Cubbamaa miti. Macaafni cubbamaa dha kanuuf jedhee cubbamaa ta'ee jira bakka ammaa kan argaa turte na fakkaata. Macaafa maalirraa baasta? Qorontoos lammaffaa boqonnaa 5:21. Eeshi. Maal jedha? Akkas jedha. Isa cubbuu tokko illee hin qabne nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha. Nuuf jedhee moo cubbamaa isa godheera. Nuuf jedhee duraan cubbuun qabu beektee namootaaf jecha siniif jecha kiristaanotaaf jecha cubbamaa ta'e nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha Phaawulostu barreessee miree Qorontoosiin. Lakkoofsa meeqarraa dubbisaa jirta? 21 irraa dubbisi. Qorontoos isa lammaffaa boqonnaa 5:21. Okay. Baafadhu. Okay, boqonnaa 5:21. 21 irraa kaasii dubbise. Maal achumarraa dubbise barra? Isa cubbuu tokko illee hin qabne seerura. Isa cubbuu tokko illee hin qabne. Cubbuu tokko illee hin qabuumi dura Yesuus. Eeyyee. Hin qabu. Nu karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti. Nu karaa isaa qajeelina Waaqayyo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera. Nuuf jedhee cubbamaa isa godheera. Eenyuuf jedhee? Nuuf jedhee jira Phaawulos jechaa jira. Kanaafuu Phaawulos fayyii jecha kiristaanotaaf jecha cubbamaa ta'eeraami. Maaltu cubbamaa isa godhe? Cubbamaa ta'uu fi cubbuun garaagari beektamni. Maaltu garaagari? Cubbamaa ta'uun namatti ta'e. Cubbuu jechuun immoo cubbuu waan ati hojjettu sanaa mire. Fakkeenyaaf amma otoo ati badii wayii dalagdee mana hidhaatti hidhamtee abbaan kee dhufee wabii sii ta'ee si baasee cubbamaan badii sana kan hojjete sii kan itti cubbamaa ta'e garuu abbaa kee ta'uu danda'a kan itti waamame la. Bakka cubbuu kanaafuu badicha fudhatee badii kiyya sana fudhatee abbaan kiyya. Itti gaafatamummaa kee itti ta'uuf danda'a. Cubbuu keenyaaf badii kiyya amma namni nan barbaadu namni barbaadamu yakkamaan akka yakkamaatti barbaadamu eenyu abbaa kiyya jechuudhaan gadhiifamee bilisa ba'eera. Kanaafuu Yesuus amma yakka namaa sana baadhatee yakka uummataa sana baadhatee jira. Ikkoo yakka sana baateeti kan inni cubbuu keenyaaf jecha. Yakkamaa ta'ee jira. Yesuus yakka isaa inni cubbuu namootaatiif jecha maal ta'e fannifame. Cubbuu Yesuusiif jecha wayeentu fannifame roobsi. Yesuus cubbuu hin qabu maaltu fannifamaaf? Kunoo cubbamaa ta'e kan namaa fudhatee jira bar kan namaa baadhatee jira kan inni kan namaa baadhate kanaaf jecha eenyutu fannifame. Kan namaati malee kan isaa miti cubbuun hojjenne. Isa kan namaa kana eenyutu irraa buusee siin jechaa jira amma isa kan namaa kana eenyutu irraa buuse. Siif jecha anaaf jechadha kan inni du'e. Ishee umaa rakkoon qabu laal namaaf jecha inni namaaf jecha hin du'e cubbuu namaatiif jecha du'e cubbuu namaa hin baadhate cubbuu Yesuus baadhate kana Yesuus irraa eenyutu buusee eenyutu isaaf fannifamee siin jechaa jira amman. Inni cubbuu hin qabuun siin jechaa jira nama cubbamaa miti. Cubbuu hin qabuun. Barka namaa baadhatee jira bar cubbuu namaa baadhatee jira mi Yesuus.
Maali ati hubannaa kee naannessi gaa ilaalchati ittiin hubataa jirtuun megaarii miti. Ijoollee warri buusan warri bu'anis amma kanuma waanuma nutti taasisaa jirtu kanatti taasisaa turte laa. Barsanuma bareechuun ani hin buusne illee tijarrillee kanuma dubbii xiqqoo bakka kana takkaan argin ta'een beeku maleen. Ilaal kaansiin jechaa jiru. Yesuus cubbuu namaatiif jecha maal ta'e? Hin fannifameemi? Roobsi. Hayyee cubbuu namaa kan Yesuus ofirratti baadhate kana inni ofirratti fudhate sana eentu isarraa buuse gaaffiin koo eentu cubbuu sana isarraa buuse Yesuus irraa inni kan namarraa buusuuf jecha fannifame jechaa jirtan garuu ka isaa eentu isarraa buuse ka inni kan namaa ofitti baate kana. Inni qabu maaltu irraa bu'are? Kooki. Atamma warra koomentii si barreessan ilaaltee dhugaarraan dabsiin. Gool warra jedhan warra si jala ta'anii jookkaa kaasan ilaalin garuu dhugaa jiru perfektii isaa walitti ilaala nama koomentii laan deemu miti maal taatan koomentii ilaalaan si koomentii ilaalaan gool jettu nagarreen. Dhaggeeffadhu dhugaa ila nama dogoggorsiisuudhaaf jecha dogoggoraa dubbattee ashannafeera yookiin moo'eera jechuuf hin haasa'iin asirra teesse waan dhugaa ta'e Gonkuma maal waan macaafni kee jedhu macaafa kee tokko Yesuus cubbamaa godheera ta'eera jedha ambar Yesuus cubbamaadha jedhee lal akka quraana kiyyaatti tuna gaafatte Yesuus cubbamaadha jedhee nama nuun badii qabaa yakkamaadha yakka namaa baates hin jedhu innis yakkamaadha hin jedhu yakka namaa baates hin jedhu Yesuusiin yookaan Nabii Ciisaadhaan alayhi salaam garuu macaafa keetu maal jedha namaaf jecha cubbamaa ta'ee jechaa jira namaaf jecha cubbuu namaa baachuuf jecha yakkamaa ta'e. Hayyee cubbuu namaa baachuuf jecha yakkamaa ta'ee eegatee yakka isaa kana irraa buusedha gaaffiin koo Yesuus irraa yakka inni baate yakka isaa jedhin ila atamma jecha kee dogoggora kan isin jechaa jiru yakka isaa jechaa jirta yakka isaa miti yakka koo fi yakka keeti shi akkatti dubbatu isuma sana irraa buuse shi sanni baadhate san kunoo bar nuuf jedhee cubbamaa isa godhe jedha bar cubbamaa godhamee jira Yesuus. Inni yakka hin qabu cubbuu keenyaaf jedhee fannifame malee. Kana liqimsi. Cubbuu yakkamaa godhameera jedha kunoo asitti immoo macaafni jedha nuuf jedhee cubbamaa isa godheeraa jedha cubbamaa isa godheeraa. Yakka hin qabu Yesuusii. Maal siin jedhe digdamii tokko irratti inni waaqa qulqulluudha siin hin jenne amma. Waaqa qulqulluudha hin jedhu bare waaqonni waaqummaas hin jiru. Waa waaqummaa itti dhufu. Maal jedhe gara olii isaatti maal jedhe digdamii tokko irratti. Isa cubbuu tokko illee hin qabne. Cubbuun qulqullaa. Isuma kana liqimsi. Cubbuu tokko illee hin qabne la. Haga dhumaa dubbisna. Nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyoo akka argannutti ilal karaa isaa qajeelina Waaqayyoo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera. Eenyuuf jedhee nuuf jedhee jedha Phaawulos. Kanaafuu nuuf jedhee eega cubbamaa ta'e inni cubbuu namaatiif jecha maal ta'e fannifame. Cubbuu isaatiif immoo eentu fannifame. Cubbuu inni kan namaa baadhate kana eentu isarraa buuse moo baadhatee jira agarraa.